Damiin. Ayyee. Arra mee arra naatu waa sitti hima. Ayyee, mee natti himi, sana caqasuuf hin jarjaree waan har'a. Hantuunni jaarsaa jaartii addaanii baasa jettee ni yaadda? Dubbii hantuutaa tun si deddeebite immoo. Akkam godhee adda baase? Hantuutni fi xiqqishaadha. Silaa dhiira guddaa ta'e, waa dhalaa ta'e, ni hinaafanii hin ja'a. Abbaan mana isii galgala hojii dalaga. Guyyaa rafaa oola. Halkan jechuun dalagaan isaa. Warra halkaniiti. Akkata isaa ta'ee galgala san, galgala tokko boqonnaa kannanii fi mana isaa gala dhufe. Gisee mana isaa dhufe ifaan qabata. Ulaa gisee dadde ifaan dhaame. Haati manaa rafuu jirti. Isumaa ulaa dhadhuuf ifaan dhaamu. Waan biraa fakkaatti. Eenyu ka dhaamse? Hantuutaan dhaamse. Akkamitti? Yoo yaadatte, duraan takka hampoolli gisee jiru qaaxaa akkana dhaamsee qabsiisu kana akkana gararraa ni beeka namni yaadate, akkanarrarraa gidaararra akkana jira. Sagalee gisee dhage hantuunni nama takkaa gisee arge hin fiigu. Ni fiigee. Inni ulaa gogoo goonaan fiigeeti achiin bakka darajaa dhaamsee qabsiisu kana ifaa dhaamsee ol bee. Jaarsi wanti biraa keessa keessa gisee inni ulaa dhadhee ifaan dhaame, jaarsi waan biraa keessa dhufe. Isii immoo tan hunda hin dhageessu. Isii tanuu hin dandageessu, rafu jirti. Ulaa dhadhee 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 nama irraa godhu dhabee deemee saahiba isaa bira rafee ganama jaartii dhufe. Jaartii balawu. Itti seene. Itti seene. Jaartiin aartee kutti. Sokkite. Deemte. Akkasitti xiqqishoo gisee torbaan takka bubbulee booda dalagarraa boqonnaa kannanii fi maan galiin galgalaan mana isaatti. Amma jaartiin bira hin jirtu. Jaartiin sokkite. Ganda galte. Inni kophaa mana jira. Guyyaa takka boqonnarraa dalagarraa akkuma galetti mana taa'u jirutti isumaa akkana taa'ee. Halkan keessa sa'uma akka gartee. Sa'uma keessan isumaa taa'u jiru. Isumaatu fincaaniif lafaa ol ka'e. Hogguun lafaa ol. Lafaa ol ka'e, hantuunni dhadhaadhaa jedhama bakka san qatu godhee dhaamsee ol ba'e. Isaas itti dhaamsee biraa kooti. Amma filimni kaasanii booda deebi'e. Yaa dhiiroo, ammaan nyaadhame, hantuuta jaartii na dhorke. Akkasi kee ganda soddaa manguddoo guurate dhaqe. Intala teenya maqaa buustee fi osoo isin lubbuun jirtu dhiira mana bakka si dubbii waan isa shakkisiste jetteeni hin jirtu, wanta kanaa balaa ta'an kana deem jaaniin. Irraa qeebaluu didanii haga ammaa dubbiin sana akkasumatti hafte. Hantuutaa jecha bultii teessan hin diiginaati. Dhiirtiniif hin jarjarina. Ifaa dhaame hunda shakkii keessan galchina. Sa. Bultiif hin diiginaadha. Nageenyu jiraadha.